Guyyoota arfaffaa fi duulli qoqqobbii gabaa yookaan waa'ee boba'aa irratti guyyoota arfaniif haala adda ta'een gaggeeffamaa jira. Kun waamicha qeerroo Oromootiin akka ta'e beekamaadha. Yeroo kanatti ammoo mootummaa wayyaanee diinagdeedhaan akka laamshaa jirutu odeeffannoon biyya keessaa nu dhaqqabee jira. Kunis oduu waliin qabnu keessaa tokko. Kan biraa ammoo gara godina Wallagga Lixaa magaalaa Gimbii fi bakkeetti garaagaraatti ammas miidhaan koomaandi poostiin hawaasa mudachaa jiru akkaan itti fufuu isaati. Erga kana jennee ammoo gara Mooyyaleetti yoo deebine ammas nageenyi naannawa Mooyyalee fi ollaa sanitti hin argamne. Hagammaatti namoonni hedduun qe'eef qabeenya isaanii irraa buqqanii gara daangaa Keeniyaatti imalaa jiru. Kanneen Keeniyaa seenan ammoo roobni akkaan hammaachuu wal qabatee bokkaan namoota miidhaa jiraachuu fi akkasumas dhukkuboota garaagaraa fi daa'imman saaxilamu. Yeroo kanatti ammoo waldaan fannoo diimaa fi dhaabbanni mootummoota gamtoomanii namoota gara Keeniyaatti baqatan gargaarsaan bira dhaabbachaa jiran kunniin matoota oduu kennaati. Erga kana jennee ammoo qophiin garaagaraa biyyoota alaa kanatti gaggeeffamaa jira. Akka waldaalees ta'ee qophiileen adda addaa uummata kana gargaaruudhaaf sochii irra jiru jalqaba irratti keessummaa kan taasifannee dhiyeeffannu Darajjee Hawaas barreessaa waldaa Maccaatuu Lamaati. Waldaan Maccaatuu Lamaa uummata qe'eef qabeenya isaanii irraa mootummaa wayyaaneetiin dhiibamee bahe haala kamiin gargaaruuf qophiitti jira kan jedhus qaama odeeffannoo kennaa irraati. Egaa erga kana jedhee ammoo anis erga nagaa siin gaafadhee hagana siin beeksise ittichaanis keessummoota biraa harkaa qaba. Innis nagaa siin gaafata isatti siin dabarsa. Ashamaa harka fuunee daawwattoota keenya kan daawwachaatti jirtan kun tamsaasa kallattii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitti isiniif darbuudha. Tamsaasa kallattii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitti isiniif darbuudhaan odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oo irraa qabannee kan isiniif dhiyaanne ta'a. Odeeffannoon gara jalqabaa irratti nuyi isiniif dhiyeessinu keessumaa magaalaa Gimbii keessatti dhimma mormii gabaa lagannaa waliin wal qabatee jiraattonni naannoo sanaa waan dhageessaniin miidhaan humnoota waraana wayyaaneen isaan irratti gaggeeffamuu kan jedhu yaada ijoo oduu keenyaati. Inni lammaffaa immoo keessumaa naannoo Moyaaleetti keessumaa saba keenya kan ta'an saba Oromoo irratti miidhaa gahaa jiru isa ta'e irratti kan fuulleffannu ta'a. Haaluma wal fakkaatuun egaa dhimma kana irratti immoo namoonni jireenya baqaadhaan biyyoota garaagaraa jiraatan waan Oromoon itti jiru kana haala kamiin deeggaruuf yookiin tumsuuf jiru isa jedhu irratti immoo akkuma jalqaba Usmaan isin beekse namni qabannee dhiyaannee waldaa Maccaaftuu Lamaa yookiin dhaabbata hangafa ta'ee fi seenaa qabeessa ta'e waldaa Maccaaftuu Lamarraa Darajjee Hawaas yommuu ta'u waldaa hirphaarraa immoo obbo Gabii Tufaati. Obbo Gabii Tufaas egaa waldaa kana keessatti barreessaadha akkuma Darajjee. Haaluma wal fakkaatuun immoo dhalataa naannoo Booranaa kan ta'e gaazexeessaa kan nu waliin ture Liiban haala keessa nu waliin jira. Maarreen egaa hanga dhumaatti nu waliin turaa isiniin jenna. Qophichaa keessummeessuudhaan kan si waliin turru an itichaa guddataa waayilli koo Usmaan Dhukume akkasuma immoo gama teeknikaan kan nu waliin jiru Fuwaad Siraaj. Mee Usmaan gaaffii jalqabaa waldaa Maccaaftuu Lamaaf Darajjeedhaan maal jetta? Darajjee dura dursoo iddoo galatoomii siin jedha gara toora iskaayipiitiin ibsa kana nu kennuu fi hayyamamuu keetiin mee waldaan Maccaatuu Lamaa gargaarsa akkam taasisuu fi akkasumas haala akkamiin gargaaruudhaaf amma karoora kan qabdan Darajjee. Galatooma Usmaaniif tichaan maqaa waldaa Maccaatuu Lamaa Yuunaayitid Isteetsiidhaan anis OMN galateeffadhaa kan carraa kana nu kennu keessanii fi egaa akkuma beektanii akka ammatichaan jedhetti waldaan Maccaatuu Lamaa waldaa hangafaati kan itti dhaabbatee waggaa 50-60 kana keessa uummata Oromoo gargaaruudhaaf akka wal gargaarsaatitti kan bobba'ee maanguddoo baay'ee itti fixeedha. Dhaabolee siyaasaa Oromoo nama maqaa Oromoo beeknu hundaan dura hoggannoonni isaanii uummata isaanii dura wareegsisanii kan darbanidha. So legacy saniin fi aadaa saniin deemnee gaamma kunoo kan Maccaatuu Lamaa United States jennu kunis karaa humanitariaatiin uummata keenya akka itti gargaaru irratti hojjetaa jira. Akkuma beektanuu waggaa 5 kana keessa egaa Oromoo protestiin calqabee waldaan Maccaatuu Lamaa uummata keenya biraan dhaabbachuudhaan wanna baay'ee agarsiisee jira. Maallaqa baay'ee uummata Oromoo kan daasporaa irra jiru irraa guuree uummata keenya kan madaa'e fayyisuudhaan kan du'e awwaaluudhaan kan ijoolleen irraa duute kan abbaan irraa du'e gargaaruudhaan bira dhaabbachaa jira. Kanumaan karuma ammas wanti uummanni keenya irra taa'aa jiru kun itti fufumaatuma deemaa. Kana jecha gaamma egaa kunoo gara daangaa kanaatiin uummanni keenya akka miliyoonii ta'u kana daangaa Somaaliitiin buqqaa'ee dhufe
Macaan Tulamaan United States akkasumatti fundraisingis kanaan dura godhee ture. Achiin akkuma beektanitti community Oromoo kan gaafa biraa OMN carraa nu kennaa agarsiisnetti karaa community Pennsylvania faa Washington DC fi Dallas farraa wanni argamee akkaataa Harargeetti akkatti uummata keenyatti atattamaan akka ga'ee agarsiisee jira. Waldaan kun muuxannoo waggaa 4-5 keessa especially wanna baay'ee lafarratti neetworkii uumuudhaan maallaqni argame kun overheadii takkatti illee otoo hin baane almost 99% maallaqni gurame akka voluntary biyya keessa jiruun lafarraan deemee wanna gaggeessaa jiruu fi baay'ee highly effective ta'ee jira. Egaa ammas kara baalee rakkoon keenya fi Harargee jirus ammas nima jira. Moo kun amma dhiyoo kana kan kara mooyyaleetti san dhufe kan argitanii jirtu. Kanuma kanaa fi walitti qabee egaa fundraisingii guddaa tokko Macaa Tulamaan kallattiidhaan kophaa isaatitti godhaa jira. Innis magaalaa Washington DC keessa gaafa Maarchii bultii 27dha. 24 sorry. Maarchii 24dha. Sa'a 6 PM qabee amma midnightitti irbaata include kan godhe tikeetas gurguraataa jira. Wanna akka caalbaasii ta'us surprise things achitti akka argamu godhaa jira. Gaa horiin kun hunduu proceeding kun walitti qabame kanuma amma dhiyeenya kanaan uummata Oromoo irra daagaa jiru kana akkuma traditionii akkuma aadaa Macaa Tulamaatiin uummata keenya bira ga'uudhaaf godhaa deemaa jirra. GoFundMe'n already qophaa'ee Facebook irratti bobba'ee jira. Uummanni keenya akka isa argee kan Washington DC ala jiru kan qaamaan dhufee gumaachuu kan hin dandeenye akka itti fayyadamu websaayitii keenyas hunda akka vizitii gootanii Macaa Tulamaa abdattanii wanta kana uummata keenya biratti akka ga'u abdattanii akka nu bira dhaabbatanii fi uummata Oromoo diaspora jiru kanaaf yaafachuu kadhachuudhaafiin akka barreessaa waldaa Macaa Tulamaatiin as dhufe Osman. Haa ta'u darajee guddaa galatoome ayyeen daawwattoota keenyaa namni amma ibsa kennaatti turanii barreessaa waldaa Macaa Tulamaa kan ta'anii obbo Darajee Hawaas egaan gaafa 24 jechuun torbee boorii sanbata xiqqaa jechuudha. Washington DC'tti koottaa saba keenyaaf hirmaadhaa waan qabdaniin tumsaa kan jedhudha dhaamsa kan isaan dhiyeessaatti jiran. 24 wayita isaan jedhan immoo asuma Minnesota Minneapolis keessatti CK International kan jedhanii dubartoonni Oromoos haaluma wal fakkaatuun gargaarsa walitti qabuuf jiru waan ta'eef keessumaa warreen guyyaa booriidhaaf guyyaa iftaanii isiniif hin mijanne torbee ittaanus qooda fudhachuudhaan siiqee biraa dhaabachuu dandeessu yookiis tumsuu dandeessu kan jedhu gamanumaan kan isin hubachiisnu ta'a. Mee obbo Gabii gara keessanitti hin darba. Obbo Gabii Tufaa waldaa hirphaa jedhamu keessatti keessumaa yeroo dhiyoo kan hundaa'ee fi kaapitaala guddaa irraan gochaatti jira jechuun simannaa guddaa kan argatedha. Hojiin isin hojjechaatti jirtan maal fakkaataa? Amma immoo guyyaa boorii as Minneapolisitti sagantaa qopheessaaf jirtu. Kaayyoon waamicha keessanii yookiis gargaarsa gaafachuu keessan eenyuuf oola? Eessatti qophaa'a? Eenyutu irratti qooda fudhata? Meeshaa kana nutti himtu laata? Tole fayyaa ta'e booticha duraan dursee anis akkasuma isin lachuu baay'ee galatoomaa isin jechuu barbaada. OMNs akkasuma galateeffachuu barbaadna. Nu dhugumaan wanti hirphaan gochaa jiru gargaarsa karaa uummata Oromoo biyya diaspora biyya adda addaa jiran kana irraan gumaacha arganneeni haga danda'amee gargaarsa uummata biyya keenya jiru fakkeenyaaf Booranatti yeroo duraatti fi Areerootti gargaarsa gooneerraa akkasuma ammoo Harargee keessatti bakka Faadis jedhamus gargaarsa gooneerraa amma ammoo nu sagantaan boruu ka qabnu kun silaa xiyyeeffannee fi Baaleen keessatti maaliif uummanni gara 113 ol akka ta'u rakkoo guddaa keessa ka jiru waan ta'eef kana keessa haguma dandeenye nama keessattuu kriitikaali rakkoo guddaa keessa jiranii nama gara 6,000 ol ta'an isaan san gargaaruuf jecha gaafa jechuun Maarch 17 jechuun guyyaa boruu sa'a 2tti 2400 Park Avenue
South Minneapolis bakka sanitti waamicha goonee haaluma kanaan uummata gargaaruu fi amma immoo guyyaa 3 arfan darbe kana keessa karaa Booranaa jechuun Moyyalee irraa rakkoon adda addaa kan dhufe waan jiruu fi gargaarsi boruu kuni akkasuma uummata Baaleetiif Booramaatiif ka oolu wanti tokko itti dabaluu barbaachisu ka Baalee already haga dandeenye torban lamaan durattis maallaqa xiqqoo ergineerra haga isaan nu gaafatanii gadi kanaafuu boru ka xiyyeeffanneerru uummata karaa hundaanuu keessattuu Baaleef Booranaa irra rakkoo guddaa keessa jiran kana qaqqabuuf jecha uummata naannoo magaalaa lakkuutiif Minisootaa hundumaa yoo amne yoo ta'u isinis kana dhageettanii akka walgahii kana irra qooda fudhattanii jechuu barbaada. Karaa biraatiin ammoo akkasuma namootiin karaa biyya biraa yookaan isteeta biraa Kanaadaa hulee biyya adda addaa irraa jirtan waan kana dhageeffataa jirtanii weebpeejii hirphaa irrallee deemtanii karaa onlaayiniitiinis kennuu dandeettanii isa san booda irratti poostiin godhama. Akkasuma ammoo karaa text message tiinis akkas dabarsuu dandeettu 4144 and text 41444 text hirphaa ka jedhu yoo gootanii wanta nama isinii himu kun isiniif dhufa. Isa kana booda bootichaan faatii screen irratti isinii dabarsuu akkasuma flyer kennas background irra isinii dabarsuu isa kan uummata keenya ka biyya rakkoo irra jiru kana gargaaruu fi dhuguma hirphaan yeroo dheeraa fi dhaabatee muuxannoo onnaan qabu garuu waggaa tokko dhaabate keessatti waan hojjaa guddisee guddaa dalageera isa booda kan afaan haasa'u duun taane viidiyoo dhumarratti dabsiisa irraa arguu ni dandeessu. Haaluma kanaan uummata keenya gargaaruuf qophoofnee jirra warra nu wajjin hojjetu waliin dalaguuf qophii qabna. Kanaafuu galatoomaa akka dhuftanii qooda fudhattan waamicha isinii goona guyyaa boruu jechuu sanbata xiqqaa Maarch 17 Minneapolisitti 2400 South Park Street Avenue irratti dhuftanii sa'a lamarraa akka qooda fudhattan kabajaan isin waamuu barbaanna. Kanuma fayyaa ta'a. Obbo Gabii Ulfaadhaa Liibanni gama keetittiin darbaa mee ammas dhalattoonni godina Booranaa kan biyya alaatti argaman akka gurmaanii uummata naannawa Mooyyalee fi ollaa sanarraa buqqaa jiran gargaaruu bira dhaabbachuudhaaf akka qophii irra jiran hin dhageenye. Akkasumas haalli ammaan kana keessattuu godina Booranaa irratti mootummaa wayyaanee kumaandi poostii labsee miidhaa dhaqqabsiisaa jiruuf akkasumas kanneen Keeniyaa imalan yookaan seenan qe'an baqatan haala akkam keessa jiru waliigalatti mee maal hubattaa maal harkaa qabdu ammaan kana? Galatoom Usmaani haaliin Mooyyalee dhuga dubbachuuf haala akka waliigalaatti iyyuu haalii Oromoon har'a keessa jiru Oromoof Oromiyaa wanni isin kee jirtu waan nam gaddisiisaati. Haa ta'u immoo haalii Mooyyaleetti uumamee waan bifa addaatiin sanyii duguuggaan gosuun irratti xiyyeeffatamee waan hojjetame. Haalli sun maal fakkaata waan jedhu odeeffannoon akkuma yeroo gargaraatti karaa miidiyaa hawaasaatiin ta'e karaa miidiyaa gargaraatiin dabra ture. Haalli amma keessa jiru rakkoon sun uumamtee naan uummati sun nutti iyyate nu yoo jedhu uummata bal'aa Oromoo uummata addunyaa cufatti iyyate arreessa nu dhaqqabsun nullee waan dandeenyuun uummata bal'aa Oromoo haa addunyaa tanirratti faca'ee kutaa addunyaa gargaraa keessa jiru qarqaarsi gaafachuun jalqabne haalli amma jiru yoo jalqabe haalli amma jiru haala qaraallee caala ammaata uummati sun gaafa da'oo fi jiru da'oo ifiitii yaa'ee akka isan argitan rooba keessatti rakkachuutti jira daandii irra buluutti jira bor dhibee gargaraatiif saaxilamuu danda'a haalli inni keessa jiru haala guddoo yaaddessaati sun qofaa miti. Mootummaan kalee uummata sun hadhee mana isaan kalee keessa jiranii yaas achitti faan deemee fuula isaan qubatanitti yoo deebuu baattan bor rakkinni isaan ergaa hajedhu sodaa gargara irratti iddoo isaan jiranitti yoo hagachi namitti erganii sodaachisuutti jiranii kun rakkoo biraati. Sun qofaanit uummati haga dafeyyuu guyyaa guyyaan baqachuu jira. Haga diraa Mooyyalee qofa don ta'in baadiyyaa keessa cuf deemanii uummata sodaachisuu jiranii sodaa kanarra haa uummati lubbuufiitti sodaate. Karaa tokko qofaan adon ta'in fulaa akka akkaatiin daangaa Keeniyaa taakkee baqachuu jira. Kanaaf uummata baqachuu jira kana akka dhalataa nama gosuun keessa dhalateetti nu nami
diiyaaspooraa keessa jiru karaa gargaraatiin wal qunnamnee uummata Oromoo bal'aatti iyyannee isteet jiru cufatti akka nu qarqaaran akka uummata kan bira jiran arreessu warri nuungaa sun arreessu wal jala dabarsine uummata Oromoo dabarfachuu jirra. Kanumirraa ka'ee uummata hawaasa Oromoo ka Minisootaa jirutti iyyannee naan gaafa sanbata guddaa maarchii 18 sa'aatii 2tti walduma hawaasa Oromoo sunitti qarqaarsi akka uummata kanaaf godhamu waan qabaniin akka birejjanii jedhanii yaamichi achitti nu godhanii jira. Kanaaf uummati Oromoo kutaa Minisootaa iddoo akka jiru guyyaa sunitti argame warra rakkatee mana fi keessaa baqatee roobaan aduun daandii irratti rakkachuu jiran akka waan qabaniin dhufanii bir dhaabbatanii jennaa kan qofaa miti hawaasi Oromoo kutaa addunyaa ta gargara keessa jiran isteet United States keessa isteet 50 keessa jiran cuftinuu iddum jiranitti waan danda'aniin uummata kan akka bir dhaabbatan yaamicha isaanii godha. Agana Oraabula Usmaan wanni jira kan. Ayyan daawwattoota keenya egaa tamsaasa kallattii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitti darbaa jiruun akka odeeffannoowwan tokko argachaatti jirtan abdii goona. Keessumaa odeeffannoon nu irratti fuulleffanne kutaalee Oromiyaa bal'oo irratti maaltu deemaa jira? Keessumaa erga labsiin yeroo muddamaa bahe kutaalee Oromiyaa Oromoo gidduutti maaltu ta'aa jira isa jedhu sarbaminsaa mirga namoomaa jabaatu saba keenya irratti ga'aa jira. Gaaga'amsi qabeenyaas haaluma wal fakkaatuun ta'aatti jira. Mee kallattiidhaan egaa gara gaaffii keenyaatti obbo Darajjee Hawaas egaa waldaa Macaaftuu lamarraa akka qophii gaafa 24tti qabdan ibsitaniitu keessumaa torbee boorii jechuudha. Inni kun immoo Waashingten DC'tti akka ta'e sa'aatiin isaallee 6 ta'uu fi lokeeshinii isaa yookiis bakka argama isaa teessoo nuuf himtaniitu. Mee kallattiidhaan egaa gara dhumaa irratti isin maal dhaamtu yookiis maal jettu jiraattota naannoo Waashingten DC's ta'e iddoo biraa jiraatan kanneen akka Meerilaand, Virgiiniyaa fi Waashingten DC's ta'e iddoo biroodhaaf maal dhaamtu obbo Darajjee Hawaas? Galatoomii jecha kanuma akkuma duran jedhetti akka uummanni keenya wanna amma biyya keessa haala jiru kana akkuma hordofutti Oromoon bakka hin taane jirti amma wanti hammaachaa jira. Warri haala jiru kun dandeettiin keenya uummata keenya bira dhaabbachuudha dandeettiin keenya cheekii katabuudha kana caalaa baay'ee wanni goonu hin qabnu. Isumaani akka hin daganne uummata keenya kan wanni balaan kun dhufee fi kan du'e awwaaluu kan madaa'e fayyisuu yaaluu kan itti qorre uwwisuu kan beele nyaachisuu kana hunda godhuu qabna. Egaa waggaa afran kana keessatti uummanni keenya kan diyaasporaa jiru karaa Macaaftuu lamaatiin baay'ee dipeendii ta'ee wanta baay'ee godhee jira. Amma dhiyeenya kana akkan duratti jedheetti kan kara daangaatiin dhufeetiin viidiyoon adda addaa kanaan duras agarsiisnee turree karaa Harargeetiin kara Baaleetiinis immoo amma kun samoonuma kana xumuranii deebi'anii jiru. Aannan illee ijoolleedhaaf hin dhaqqabneedha. Birdelibsii faa wanni nyaatamu faa kiruun kan biyya keessa jirtu kan makiinaallee qabu akka pirooboonootiin jechuun tolaanii riskii baay'ee fudhatanii deemanii gaggeessaa jiru. Kana beektanii kara warra qaamaan dhufuu dandeessanii hundi akka dhuftanii wanta qabdanii nu gumaachitanii isin kadhannaa. Warri immoo alaala jirtanii addunyaa kana keessa hunda hin jirtanii kan hawaasaa keessa jirtanii hundummoo karaa akkaawuntii baankii Macaaftuu lamaatiin karaa kireedit kaardidhaanis goofandimiin qophooftee jirti. Karuma hunda dandeessaniitiin nu qarqaaraa jennaa. Egaa kun amma obboleessi keenya kara mooyyaleetiin jedhetti egaa isaan fa'aa egaa nu itti fayyadamnu amma ammaatitti Macaaftuu lamaan Oromiyaa guutuutti inchi skweerii takka illee nafne dhaqqabu. Kanaan godhu immoo ijoolluma kun qeessanitti dhalattee caasaa achi keessa jirtu ittiin fayyadameedha. Egaa wannuma qabnuun amma kun obboleessa keenya kan mooyyala irra jedhe sibira akkasi dhaabbannus sitti himuun barbaada. Walumaan wanna kana goonaa nutti jabaadha jennaa kanuman jedhu barbaada. Galatoomii. Darajjee galatoomii akkasumas obbo Gabii isinis gama keessaniin haala gargaarsa uummata Oromoo yookaan Oromiyaa keessatti rakkoo gaggeeffamaa jiruun kanaan duras gargaaraa turtanii akka Hirphaa Intarnaashinaalitti ammas kanumatu isin eeggachaa jira akka isinirraa hubannetti. Kanaaf ergaan isin waliigalatti qabdan maali gabaabumatti?
Galatoomi Usmaani orgaan gabaabaa qabnu nu'u akkuma Darajjanii fi Liibaanis amma dubbatanii haalli uummanni keenya itti jiru baay'ee nama yaachisu haala guddisee nama gaddisiisu irra jira. Kanaaf bakkuma jirrutti poteenshaalii keenya hin tuffatinaa jechuu barbaada uummata keenyaan. Bakkuma jirrutti waan gochuu dandeenyu yoo goone nama lubbuu nama tokko namni tokko nama lama sadii afurillee balalsiisuu dandeenya. Kanaaf yaanee waliin birmannee karaa ta'een uummata keenya karaa gargaaruu qabnutti jabeessuu akka dandeenyu koottaa ba'aatii waan gochuu dandeettan godhaa. Amma fakkeenyaa fi akkuma obboleessi keenya Liibaan jedhee wanti nu amma asii godhaaru akka hirphaatitti warra Oromoo community Minnesota waliin baay'ee closely walii hojjannaa isaa wanti kun guddisee wal supplementii godhaa meseejiin nu darbinu kun wal jabeessu wal gargaaru waan ta'eef namootiin waan kanneen dhagaartanii karaa kana hubattanii boruu dhuftaniiti akka hirphaa bira dhaabattan waan nu ijaarullee akka hubattan waan nu ijaarus akka hubattanii keessattuu ammoo karaa namoota voluntarii waan barbaannu fi namootiin maallaqa qofaan hin taane beekumsa keessaniin yeroo keessaniin dhuftanii yoo nu bira dhaabattanii waan nu hojjetaaru baruu dandeettanii waan nu hojjetaaru arguu dandeettanii waan nu hojjetaaru jabeessuu dandeettanii nu wanti dhaabanneefis akkasuma rakkoon balaa akkanaa kunniin gisee dhalatu haala uummata keenya ittiin jabeessinee gargaaruu qabnu waan ta'eef kunini I know waan baay'ee nama gaddisiisaa garuu it's opportunity for us to show that waan gochuu qabnu kana hojjaan dalagaan mul'isuu waan qabnuufi kanaaf dhumne wal bira haa dhaabannu beeraa ijoolleen nama guddaa nama xiqqaa jedhinaati ufin tuffatinaa karama dandeettaniin ergaa kanas nu dabarsaa akkasuma akka amma nu bira boru dhaabattan sanbata guddaa akkasuma uummata karaa Oromoo communitytiin yaamameeru kana wal supplementii waan goonuuf isas akka mata qabattaniiti wal jajjabeessinu yaboo adaraa isiniin jechuu barbaanna ergaa kennas karaa adda addaan faffacaafneerra ammas akkuma jedhe boru sa'aatii 2tti 2400 Park Avenue South Minneapolis sa'a 2 irraa qabeeti akka nu bira dhuftan si yaadachiisuu barbaada haaluma kanaan fayyaa ta'e Usmaan. Haa ta'u obbo Gabii waan isin kaastan irratti keessumaa dhaabbanni hirphaa kun dhaabbata yeroo dhiyoo hundaa'edha. Keessumaa immoo guutummaa addunyaa irratti bal'inaan dameessaa babal'isaatti jira. Haa ta'u yeroo darbee qarshiin ta'e yookiis qarshii guddaan karaa goofandii walitti qabamee ture. Namoonni garaagaraa waa'ee goofandii yeroo sanaa irratti wantoota garaagaraa jedhu marsaalee hawaasummaa irratti qarshii yogguu sana walitti qabdan uummata keenya naannoo Sumaalee irraa buqqeef oolchitaniittu isa kana irratti deebii maalii qabdu akka barreessaa dhaabbata kanaa? Tole baay'ee galatoomi kun rumeriin yookaan ammoo jetteen karaa adda addaatiin odeeffamaa jira. Maallaqni kun karaa goofandiitiin actually OMN illee warra namoota waan kanneen adda addaa irratti illee yeroo maallaqni sun guuramu gargaaraa turan asitti carraa kana fayyadamee galatooma jechuu barbaada. Maallaqni kun goofandii irraa gara akkaawuntii hirphaa galee 200,000 oli galee inni kun hojjaa irra ooleera qajeela hojjaa irra ooleera karaa akkuma duraa isin ibse karaa faadisii fi areeroo jechuun faadis harargee areeroo booranatti akkasuma immoo baaleenis baaleellee xiqqaa maayisa kana irratti qajeelaan hojjaa irra oolee qajeelaan hirphaa akkaawuntii seenee of course wanti kun gisee seenu maallaqni achirra argan akka jiru nu bira taaksiin wanti adda addaa horiin wayii irraa kutamuu danda'a karaa goofandiitiin jechuudha. Kun karaa goofandiin seeraa irraa kutatuun alatti kun qajeelatti hirphaaf akka galu isaa mirkaneessee akka wanti kunin jette yookaan oduu adda addaa namni fudhatu kan akka haqu barbaada. Wanti karaa qajeelaanii hojjaarra ooleera jechuu barbaada. Isin mirkaneessuu barbaada. Tole obbo Gabii ulfaadhaa Liibaan ati gama keetiin dhaamsa waliigalaa guyyaa iftaanii gargaarsa uummata keenya naannoo isaarraa buqqa'eef akka tumsa bira dhaabbatuuf hawaasni Oromoo maaltu irraa eegama akkam gochuu qaba dhaamsa waliigalaa qabdu maali? Usmaan akkuma Oromoon mammaakee qeerransi hin qabanii eegee gadi dhiisanii jedhanii yeroon ammaan tana uummati Oromoo keessa jiru yeroo salphaa miti.
haala jajjabaatti uummata Oromoo eegata waan jalqabaa wanni han jedhu hawaasii Oromoo kutaa addunyaa gargara keessa biyya keessa biyya alaa jiru sadarkaan ammirri jiru sadarkaa namni wal duubi yaa'ee tana taatee tan jettee asana don ta'in sadarkaa wal dhageeffatanii hicitii qaban dhoffatanii baanii waan cufa akkuma argan dubbachuu adon ta'in hicitii qaban gara ifiitti dhoffatanii saba kan rakkootan keessa baasuuf rakkinnaaf gadadoo gangeet haa jaarraa tokko ol nur turtitaan fula tokkoon ga'uuf namni wal dhagahee deemuu qabu wanni guddoon tana wannan dhaamadhu ni jalqaba kaan immoo hawaasa Oromoo haa bif gargaraatiin dhaabbatii gargaraa iddoo jiru cufatti uummata kan qarqaaruuf waan danda'uun socho'uu jiru haga qaraa wanni godhuu jiranii waan guddoo takkan argini galaatu guddaa qabdanii jedhaanii warra maanta na waliin as jiranillee akka waldaa irphaa fi obbo Derejee Faalleen gam isaaniitiin qarqaarsummaa kana uummatum nu iyyan kan arreesnu dabarsuu jirran uummata kana dabarsuu jirran warrillee waan danda'uun nu bir dhaabbachuuf bif kana nami cufti gurmaa'uu isaanii galaatu guddaa galchaa fi gam kaaniin qarqaarsa kana goofandiin sababa uummata Boorana kan naannoo Mooyyalee irraa duguggan sanyii irratti geggeeffam kanaan deemuu jira hagamman jira qarqaarsi sun bir dhaabbachuuf goofandiin hin jira warri karaa suniin karaa onlaayiniitiin carraa karaa suniin horii sun gumaachuu dandeettanillee gumaacha keessan karaa sunii irraa hin kutinaa waan dandeettan ittuma nu daraa bonagan gumaachaa jedhaani. Gam kaaniin immoo hawaasa Oromoo kan naannoo magaala lakkuu keessa jiruu fi hawaasa Oromoo guutuu kan Minisootaa keessa jiru guyyaa warri gaafa guyyaa borii qarqaarsa warri hirphaa irratti argamtanilleen sulleen kennumaa bonagan gumaachaa warri immoo guyyaa gaaf Saturday gaaf Saandee jechuun gaaf Maarchii 18 sa'aatii 2 hawaasa waldaa hawaasa Oromoo Minisootaatti argamtanii waan dandeettaniin akka nu bira ejjitan jedha kan qofaa miti Oromoon kutaa addunyaa cuf irra jirta waan dandeettaniin gurra lafa hin buusinaa uummati kun rakkoon isaa rakkoo waan har'a qofaan qarqaarree keessa deebinuu miti wanni Oromoo waan har'aa Mooyyal qofa ta'eeniti waan Oromiyaa guutuu bor ta'uuf deema kanaaf waan gar jirtaniif fula jirtanitti qophaa kanaaf qeerransa eegeen qaban immoo gadi hin dhiisanii waan jedha jabeessa qabadhaa kanaaf akkasitti waan dandeenyu saba keenya bira haa dhaabbannuudha oraa bulaa deebana. Ayen guddaa galatoomaa gaa ibsaa nuuf kennitaniif tamsaasa kallattii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irratti argamtanii liiban haalaa kee keessumaan waliin hojjechaa kan turteef ammas Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin tumsaa kan jirtu dhalataa naannoo Booranaa kan taatee fi itti siiqinsaan miidhaa saba keenya lammii keenya warra Booranaa irratti geerratti ibsa nuuf kennitee fi waamicha waldaa hawaasa Oromoo bakka bu'uudhaan keessumaa as Minneapolis Seenpoolitti gaggeeffamuuf jiruuf waamicha dhiyeessiteef guddaa ulfaadhu akkasuma immoo barreessa waldaa Maccaaf Tuulamaa kan taate obbo Darajjee Hawaas akkasumas barreessaa hirphaa kan taatanii obbo Gabii Tufaa ibsa nuuf kennitaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Ayyen daawwattoota keenyaa tamsaasa kallattii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa oolmaa Oromiyaa qabanne egaa odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oo irraa qabannetti kan dabarru ta'a. Odeeffannoo gara jalqabaan kan nuyi isin fudhannu keessumaa gara lixa Oromiyaa magaalaa Gimbii keessatti gareen koomaandii poostii gara sanatti bobba'anii namoota keenya irratti miidhaa jabduu geessaatti akka jiranidha. Odeeffannoon gamasii arganne keessumaa dargaggoo Gammachiis jedhamu irratti ergaa kaleensa keessaa baafameen booda amma yaalaaf gara Kooriyaatti akka ergamedha. Odeeffannoon gamasii arganne jiraattuu magaalaa Gimbii dubbisneerraa walumaan haa daawwannu. Mucaa waraanaan yeroo darbeereeffamee kallee baafate sun istaayilaa koordii isaanii irratti baay'ee miidhamni ga'ee gara Kooriyaa hospitaaliitti kan rifariin godhamee fi Kooriyaa hospitaaliitti birrii 50 qabsiistaniitu kan jirani. Egaa qeerroonis uummati magaalaa Gimbii humna qabuun bira dhaabbateera hamma danda'u dhaamsammoo warra Finfinneef naannoo ishee jiranitti akka poostiidhaan miidhamtan barbaanne. Jalqabumarraa maal ture isa kana nuuf ibsitaa laata yooma miidiyaadhaan iyyuu namoonni warri bakkee jiranis gargaaruu danda'ani maal
maal ture waan isa jalqabarraa nuu himtaa? Yeroo darbe yeroo lagannaa gabaa sana ijoolleen miidhamanii kan du'an boqote midhaan tokko jira. Akkasumas immoo kan reebamanii kan rasaasaan rukutamanii fi namoota walumaa gala sadii wajjin namoota 13 turan. Isaan keessaa midhaanni kun Gammachiis Ramuu jedhama. Hospitaala ture hanga har'aa. Yeroo ammaa kana immoo baay'eetti cinqalee baafatee ture kalee tokko. Yeroo ammaa kana immoo meeshaadhaan inni rukutame faayinaal koordii isaarra miidhaan geera. Kanaaf hospitaala Kooriyaa hospitaalitti referii ta'ee jira. Isa kanaaf uummati Oromoo haala danda'u karaa kamiiniyyuu akka wal bira dhaabbatu jedha. Namooti miila irraa citan jiru. Namooti kalee baafatan qoftiyyuu nama lamadha. Namni miila irraa cite nama lamadha. Kamilee reebamanii namoomatti deebi'uu dadhaban jiru. Isaan hunduma kanaaf gargaarsa barbaachisaa. Isa kana immoo nuti dirqama lammummaa keenya bahuu qabna. Waan fedheen bira dhaabbachuu qabna. Nuti wal malee wanta tokko hin qabnu. Haa ta'u gaa guddaa galatoomi ulfaadhu odeeffannoo namatti jette karaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkis ta'e namoota garaagaraa bira gaagaa Oromoon hundumtuun birmataa fi jennee abdii goona. Galatoomii guddaa galatooma. Karaa keessan gargaarsa hundumaan iyyuu akka nu bira dhaabbattan barbaanna ulfaadha. Ayyaana gaariidha. Fannoo ammaa kan nuun geesse jiraattuu magaalaa Gimbiiti. Jiraattuun magaalaa Gimbii jechaatti kan jirtu keessumaa dhimma gabaa lagannaa yeroo darbee hordofuudhaan humnoonni waraana wayyaanee namoota irratti miidhaa akka geessanidha. Isaan keessaas namoonni miidhaan irratti ga'e qaama akka hir'atanii fi kanneen baay'een isaanii miilli irraa cituu fi kaleen isaan keessaa ba'uudha kan isheen dubbachaatti jirtu. Keessumaa dargaggoo Gammachiis amma isheen kaasaatti jirtu akkuma suuraallaa argitanii keessumaa kaleensaa akka keessaa baafameef ammoo yaala guddaadhaaf ispaanaal koordiin isaa miidhame hospitaala Kooriyaa achuma magaalaa Finfinneetti akka galuudhaaf qarshii 50,000 qabsiisneerra. Kanaaf deeggarsa saba Oromoo biyya keessaa biyya alaatti nu barbaachisaadha kan isheen jechaa turte akkuma isin dhageessan. Ammas magaaluma Gimbii keessatti dhimma koomaandii poostii labsii yeroo muddamaa lammaffaa labsame kanaadhaan warreen koomaandii poostii kun akka uummanni nageenyaaf tasgabbiin jiruutti dhimma kanaaf akka isaan simatanidha kan isheen kaasaatti jirtu. Ammas isheen waan dubbatte qabdi waan ta'eef waan dubartiin kun jette yookiis immoo jiraattuun magaalaa kanaa jette walumaan haa dhageenyu. Postiin addaa kan jedhamu tokko hin jiru. Kaleessa dargaggoota walgahii waamanii turan koomaandii poostiin dargaggoonni tokko iyyuu irratti hin argamne. Gaaffii gaafachuu waan hin danda'amneef yeroo darbee daldaltootii fi baajaajiin irratti argamanii gaaffii tokkotu hin gaafatin namni gaaffii gaafate koomaandii poostii seera koomaandii poostiidhaan tarkaanfiin irratti fudhatama waan jedhameef kaleessa dargaggoon magaalaa Gimbii hafaniiru. Har'a immoo haala ittiin magaalaa qulqulleessan irra oolanii magaalaa qulqulleessaa turan waraabbii ministeera ture hojjetoota mootummaa waliin ta'anii akka waan uummataa wajjin walii galanittidha fakkeessaa oolanii. Walgahii kana kan waame guyyaa kaleessaa gareema koomaandii poostiiti jechuudha. Hojii har'aa irrattis kan namoota bobbaase warruma koomaandii poostiin magaalaa Gimbii keessa qubatanii jiranidha. Koomaandii poostiin hooggantoota waajjiraadha kan inni ajaju isaan immoo warra jala jiranidha kan isaan ajaju. Haa ta'u gaa magaalaa Gimbii keessaa nageenyaaf tasgabbiin akka hin jirredha kanatti kaasaatti jirtu. Haala akkasii fakkeessaa deemuun immoo hagam egeree biyyittiif wabii ta'a jettee yaaddaati. Egaa adeemsumti adeemsa irraa deemamaa jiru wanni sii galu tokko iyyuu hin jiru. Namni samma tokko hojjetaan mootummaa soof sodaachaadha kan inni jiraachaa jiru. Yeroo magaalaa Gimbii sochii gochuu hin dandeenye waraanni jiru bakka hundumaa. Kanaaf haalli jiru hundumtuu hin qabu. Akka jiraattuu magaalaa Gimbiiti maal dhaamta yookiis maal jetta haala qabatamatti naannoo keessan keessa jiru ta'e mootummaa fi aanaalee godina Wallaggaa lixaa keessa jiru irratti odeeffannoo qabdu. Egaa waan hundumaa dhiisanii isaanirraa fagaachuudha. Koomaandii poostii kanas humnaan ofirratti moolsisteennaan mo'amuufi. Kanaaf haalaan ati tasgabbiidha. Wanta nageenyaa gochuu qabdu dootennaan wanti fidaan jettu tokko iyyuu hin jiru. Kanaaf tokkummaadha. Jala fiidummaa isaanii dhiisanii basaastummaa isaanii dhiisanii hojii isaanii seeraan ba'anii jalanii jennaan isaanii hojii walitti hidhachuu dhiisnaan waan hin mooneef iyyuu hin qabne waan booddeetti nu deebisu tokko hin qabne tokkummaadhaan akkuma dura dhaabbannee jirrutti yoo dhaabbanne waan fuulduratti hin deemne hin qabne jedha. Haa ta'u guddaa galatoomi ulfaadhu jiraattuun magaalaa Gimbii ibsaa nuuf kenniteef haala qabatamatti magaalaa keessan keessa jiru irratti. Tole guddaa galatooma. Daawwattoota keenyaa kun oduu oolmaa Oromiyaati kan daawwachaa jirtanim ammas rakkoolee gara godina Booranaatti imalla. Oromiyaa aanaa Mooyyalee fi Ollaayesii irraa namoonni baqatanii Mooyyalee Keeniyaa iddoo qubsumaa mooraa Mahmud Alii jedhamutti walitti qabamanii rakkataa jiran
gara namoota 15,000 ta'uun beekameera. Kana malees iddoowwan akka Soomarree, Fiifaa, Sololoo fi bakka garaagaraatti heddumminaan argamu. Waqtiin ammaa rooba jabaa waan ta'eef jecha rakkooleen kun namoota baqatan akka miidhaa jiraachuun himameera. Akkasumas dhukkuboonni daddarbaan seenuudhaan daa'imman hubaa akka jiru namoonni gamasitti baqatan OMN itti himanii jiru. Walumaan haa hordofnu. Ajjechaan Mooyyalee irratti haala nama gaddisiisuun raawwate asii amma haalli jiru maal fakkaata? Namoonni gara Keenyaatti achi baqatan akkam keessa jiru? Namoonni gara Keenyaatti baqatan akkuma jiru jira. Kadaramillee jira, kan boqotti deebi'ellee jira, kan deebi'anillee muraasni jiranii garuu hedduu kadaramillee jira. Mumtanallee qabatamaan kan barraa'anii kan jechuun barraa'anii jiranii reefuu namchaa tokko harkatti argee egaa 15,000 gahanii jiranii qabarraahan jechuudha. Kan immoo warri amma Keeniyaarraa har'a namni suunii feesbuukonni gurguddoon dhufanii turanii galmeen itti akka fufuutti haalallee mijeessuuf borifittaan gara odaa kaasuuf akkan waliin mari'achaa turanii har'a guyyaarraa kana namoota seeraan maxxalaa gooneetii achitti gara odaa jechuun Mooyyalee irraa xiqqoo kiiloomeetira muraasa achi fagaatti boru makiinaa isinii qopheessinaa jechaa turanii kanaaf guyyaa guyyaan namoonni barataa jara garuu namoonni lakkoofsaan hedduu hin galmoofne waan ta'eef gara keenya kanatti xiqqaa gammaatti. Namoota 15,000 alatti kuuwwan maaf hin galmoofne gammaatti? Maal rakkinni isaa? Gariin tokko mana kee jiranii mana kee jira jechuun mana kophaa argitee fira namaa fira bira jiranii ammallee ani kaambiin an beeku kaambii an jiru callaa waan ta'eef kaambiin kun immoo hinduufa fago. Soomarree ammallee Fiifaa jedhanii tokko jira kaambii garaagaraa jiranii kanaaf sababa gahaa hin qabu duuba waan galmaa hodhamanii kan amma akka ilaalcha kiyyaatti waan ani jedhu hedduun mana namaa kee jiranii boqotanii jiranii waan galmaanii se'u baay'inaan ogaan laalu. Mooraa kam keessatti argamu amma namoonni 15,000 kun eessatti mooraan inni amma walitti qabamtanii jirtan? Mooraan inni hedduu jiru kun mooraa tokko ka Maamuud Alii jedhanii koompaawunii Maamuud Alii jedhan tokko jira. Mooyyalee Keeniyaa jechuudha? Teessii Mooyyalee Keeniyaa taate teessii distriktii eriyaan teessii jedhamti Maamuud Alii koompaawun jedhan bakki inni jiru namni hedduun jiru. Tole namoonni kun kan achis amma naannoo Mooyyalees ta'ee gara Soomarree fi haga naannawa Sololoo hunda akka qubatan dhageenye jirra. Namoonni kun haala akkam keessa jiru kan amma isin jirtan kan dabalatee jechuudha. Amma roobnillee haalaan roobaa jira. Ganama kanallee roobee edallee roobee kanallee roobaa oole. Kana wal qabatee naannoon sun amma nagaa hedduu namoonni tokko immoo daa'imoonni tokko haqqee maasaa cufaa eegalee ture. Garuu wanta isaan tokko qabi masqaliin kiliinika achi dhaabanii isumusan tiriit godhanii yaalanii yoo namni lubbuun miidhame hin jiru yoosuu rikavar godha. Masan fayya jechuu kanaaf ammaaf garuu dhukkubaaf hin sodaachisa yoo ati ilaalte namni dhukkuba hedduu jira daa'imoolee hafuurallee qaba eriyaan sun. Ammaan kana gara biyyarraa baqatanitti deebi'uuf carraan jiru hin jira haalli nagaaf tasgabbii argamee jira waliigalatti. Qabatamaa fi guyya guyyaan wanti jijjiiramni jiru eriyaa durii irratti namni beekan irratti hojiin tokko ka durii cufate banamee jira namni nyaataa tokko illee banamee jira malbaasaan kana yoo ta'e wanni haaraa tokkollee hin jiru. Haaluma wal fakkaatuun lammiilee Oromoo waraana mootummaa wayyaaneetiin isaan irratti labsame jalaa baqachuun Keeniyaa keessatti rakkataa jiran mootummoonni addunyaa fuulatti deebisanii bira dhaabbataa jiran. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti komishinara olaanaa baqatootaa yookaan UNHCR waldaa fannoo diimaa yookaan Red Cross gargaarsa nyaata addunyaa yookaan World Food Programmii fi kanneen biroo lammiilee kanaaf birmataa jiran. Ammas taanaan yeroo gara yerootti namoonni nagaa loltoota wayyaaneetiin ajjeefamaa jiran. Kallattiiwwan afuriin baqatiinsi itti fufee akka jirus himameera. Wayita kanatti loltoonni wayyaanee akka namoonni lubbuu isaanii baraaruuf hin baqanne daangaa itti cufuun dararaa jiran. Kan kanarraa fi ammoo Dajanee Guutamaa baqattoota Keeniyaa keessa seenan dubbisee jira. Walumaan haa dhageeffannu. Haalli har'a jiru ammas akkuma guyyaa shanaan dabre baqataa jiru har'a saktafaa tiimii baqattoota deeggaru kan akka Red Cross Abbaas Guuleffaa kan akka UNHCR country representative kan akka AOM kan akka Concern Kenya kan akka World Food Program hunda waliin naannaa turre har'as dabalataan baqataan householdiin gara 17 hara dambala facanaatiin seenee
gama mooyyaleetiin seenaa jira. Haali jira akkumaal duraanii fuufee baqannaan itti deemu jira. Ammoo roobni baay'ee roobee uummanni biyyaan jiruuf baay'ee miidhamaa jiru. Waan kana ammoo qaama deeggartoota waliin har'a guutuu mari'ataa turre haali baqannaa akkuma dura fuufee jira. Kan jettu ammas karaa mooyyaalee kana uummanni karaa sanaan gara Keeniyaatti ce'aa jira jettaa? Ammas ce'aa jira. Galmeen waraqaan galmeetu obba'ee isaanii galmee haaraa piriint godhanii qopheessaa turanii kan galmaa'in baay'inaan waan dabalamaa jiruu fi haalli baqannaa karaa mooyyaleetiinis karaa mooyyalee qofa osoo hin taane kallattii amma godinni Booranaa Keeniyaa daangessu kallattii gara afuriitiin baqannaan itti fuufee jira baqachuma jiru matii. Kallattii gara afuriin Boorana keessaa uummanni keenya gara Keeniyaatti baqataa kan jiru haalli nageenyaa maal fakkaata? Ammas haalli nageenyaa hamaa waan ta'eef baqataa jiramu mee waan odeeffannoo qabdurraa haalli nageenyaa moyyaalee dabalatee naannoo Booranaa sana maal fakkaata? Haalli nageenyaa akkuma jiru kaleessas dhukaasii tokko jira amma haalli badaan jiru calleessaan nama adamsanii kaleessam reenfos garree ganam kallee reensi garree haalli nageenyi jiru ammas tasgabbii hin qabdu. Uummanni sodaa waan qabuufi moora kan deengadda baqachuu dhowwanii wataaddarii karaa dhufee isaan waan duraa haaniif naanna'anii miliqanii baqachuu jiran tasgabbiin hin jiru. Wattaaddara yeroo jettu kan wayyaanee makkalaakayaan kun akka uummanni gara Keeniyaatti hin baqanne dhorkaa jira jechuudha? Akka uummanni gara Keeniyaatti hin baqanne daandiirra baadiyyaa naannoo amkaambii Masarbasibaatti jedhamee galiyaa magaala mooyyalee guutuu karaa dhiphiisaa akka uummanni hin baqanne eegaa jira. Isaan baqannaan kun miidiyaa isaaniitiif waan gurri isaaniitiif gaarii hin taaneef sobuu jiru. Isaanii qaama keenyaas kaleessatti dhiyaatanii dhiyeenyaan dubbisanii kaawuntii komishinar kan jedhan warra sentiraal gavamentii Keeniyaa bakka bu'u dubbisanii qarshiillee laatanii fi baqata kan akka isaan rikogonaayiziin goone jechaa turan distrikt komishinar maallee nama kukkuyyuu tokko dubbisanii turanii waltajjii irratti Oromoo Keeniyaatiin wal dhabanii maaf waan kana xiyyeeffannaa kennuufii dhabna maaf uummatii kun baqataa min jennee beekamtii kennuufii dhowwee waan jedherra ka'e kallattii hundaanuu karaa siyaasaa Keeniyaallee dhiibba tolchanii asiinis biiseesaan lafidhanii wataaderaanii akkuma inni baqan dhowwaa jiru isaaniif gaarii waan hin taane siyaasa isaaniitiif. Uummata gara Keeniyaatti baqate kana deebisuudhaaf mootummaa wayyaanee yaalii godhaa kan jedhutu jira. Nagaan jira haa deebi'an kan jedhutu jira. Uummanni yoo deebi'e rakkoon maali? Uummanni yoo deebi'e lubbuun dootii namirraan dhaabannee namootaan uummata isaanii jeesanii seeraan dhiyaannee ammas qaamni baqatee deebi'u kun cuftii dandisee deemanii lifti funaananii dandisan keessaa eenyutti hin jirre karaa maanguddootaaf karaa bulchoota gandaatiin karaa caasaa mootummaatiin eenyutti baqatee jira waan salphuu dhiibbaa waan irra godhanii fi namni tokkolleen jireenya isaaniitiif lubbuu isaaniitiif waan sodaateef namni deebi'uu fedhee jiru. Kan biraa immoo walgahii dhiyoo kana uummataa fi abbootii gadaa bulchiinsa fi komaandi poostii wajjin hin godhame irratti warra namoota fixan namoota ajjeesan loltoota isaanii dabarsinee kenninaa jedhanii turan sun maal irra gahe? Suni akkuma beekamu guyyaa waltajjiisaniyyuu ani seenee keessa ture waadaan isaan nu galanii warra nama jeesee ni qabnaa harkiseen jiraa uffata seeraa irraa yaafnaa borii dabarsinee isaan kennin jedhanii abbootii gadaa dargaggoo maanguddoota qaama mootummaa bulchiinsa naannoo kan godinaa kanaana hunda waliin mari'atanii turanii ganama eeggaa turree osoo isaan kenninu guyyaan dhumee nam tokko deebi'anii akkuma isaan dhageettan naannoo hospitaala nama jeessanii kennu bir darbanii lubbuun nam biraallee dabarte waadaa soba nuu galanii waadaa sun uummataan tasgabbeessuu jedhan malee dabarsanii hin kennine isumaam kan nu dhageenyu mana murtii waraanaatiin ilaalamaa jedhanii dhullee waan kanatti fakkaatu akkuma isaanii jira qaamii waadaan sun qilleensuma akkasumanii qabanii kennanii jiru. Gaariidha. Walgahii sanarrattis sana boodattis abbaan gadaa Booranaa ejjennoo cimaadha agarsiisanii kan idda booda kana ejjennoo argamaa hin jirre amma uummanni jarri sun murtiitti dhiyaatanitti uummanni keenya deebi'uun irra hin jiraatu kan jedhu ejjennoo akkasii qabu kan jedhutu odeeffamaa jira. Maal quba qabda? Dhuguma abbaan gadaanii uummanni keenyaa yoo inni amanamummaa yoo lubbuu isaaniitiif ufamane yoo isaan nama ajjeessan nama ajjeeseeraaf dhiyeessan jedhee kun ammoo guyyumsan iyyuu boriyyaa ta'e waadaan isaaniif of ta'uu argee jennaan naannoo baqataa
qubatu dhufee dubbisee waadaa sobanuu galanii ana bagananii san bakka bunahaa lubbuun keessan waashinaa waan hin qabneef bakki jirtanii hin socho'inaa hin deebiinaallee waltajjii isaan na waamanillee irratti hin hirmaadhalee waltajjii booddee isaan waaman hirmaachise dhiise gale. Dansaa kaan kan itti dabaluu barbaadu isaanii shiira baay'ee xaxaa jirani mootummaa Keeniyaa hojjettoota kaawuntii dhufayyuu dubbisanii uummata baqataa kan akkas deebisan deeggarsisanii boona deeggarsa kan itti gama Itoophiyaatiin figaa jirra uummata anas deebi'aa waan akkana sun waasaa jedhanii olola akkana oofaa jiranii sun ammoo qaamni taayitaa siyaasaa bulchu kan Oromoo Keeniyaa ejjannoodhaan waltajjii irrattis dura dhaabbatee baqataa sirriitti simatee waan baqatummaan qabduunda deeggaruu qabdu jedhanii waltajjii irraa wal dhabanii hanga nama qarshiin namatti bituu qaama bulchiinsa kaawuntii marsabeetiidhaan fuulli akka wal qabanii wal dura ciisu amma sanuus waltajjii sun lafee ture akkasumas abbaan fuulee qaamii Red Cross olaanaa jira UN jira mootummaa giddugaleessa Keeniyaatiin irraa wal dhabanii ejjannoon qaamii humanitarian kaawuntii marsabeet qabu uummanni kun baqataa sirriitti tajaajilamuu qaba biyyittiin nagaan qabdu deebi'uu isaanii kan jiru mootummaan giddugaleessaa karaa loobitti Itoophiyaatiin nu dhiyeessee nu fudhatama hin kenninuuf jedhanii wal dhabanii ejjannoo adda ba'anii Keeniyaanis amma amantii uummanni baqataa ta'uusaa amantii amma waan deeggarsa isaanii irraa wal mariisaa jiru ammaa waltajjii irratti. Egaa jiraataa silaa duraan Booranaa Moyyaalee amma garuu baqattee kan Moyyaalee Keeniyaa jirtu yaada bal'aa naa kennite fedhu galatoome. Ayyen daawwattoota keenyaa egaa oolmaa Oromiyaa kallattiidhaan isiniif darbaatti tureen odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oo irraa qabanne waan muraasa isiniif dhiyeessineerra. Achi gara lixa Oromiyaa magaalaa Gimbii keessatti miidhaa saba keenya saba Oromoo irratti keessumaa gabaa lagannaa yeroo darbeen wal qabate miidhaa isaan irratti ga'eef keessumaa dargaggoo Gammachiis kan jedhamu kan kaleensaa keessaa wal'aansa yaalaadhaan ba'e amma immoo spinal cordiinsaa miidhamuudhaan gara hospitaala Kooriyaa magaalaa Finfinneetti fudhame yaada ijoo dubbii keenyaa ture. Isatti aansuudhaan immoo naannoo gara Moyaalee keessatti sabni keenya sabni Oromoo ergaa humnoonni waraana wayyaanee tarkaanfii jajjaboo fi gochaa sukkaneessaa isaan irratti fudhataniin booda gara jireenya baqaatti saaxilamuudhaan gara keenya Moyaaleetti baqachuun isaanis yaada odeeffannoo nuyi isiniif dhiyeessine. Haaluma itti dabalataan immoo keessumaa rakkoo saba Oromoo mudachaatti jiru kana ilmaan Oromoo dhalootaan Oromoo fi Oromiyaa ta'anii fi waa'ee Oromoo ittaantummaa qabani maal gochaa jiru isa jedhu irratti immoo waldaa Maccaaf Tuulamaatti barreessaa kan ta'e obbo Darajee Hawaas akkasuma immoo dhaabbata hirphaa keessattis barreessaa kan ta'e obbo Gabii Tufaa haaluma wal fakkaatu.